اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة بسم الله الرحمن الرحيم لك والملك الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب أحكام حجي صفة العمرة كتاب نخني بكلمتي أدبه Bakki takka hammi tokko irraa waa'ee umraa dubbata. Hangi guddaan tokko ammas waa'ee hajjii dubbata jechuudha. Nuti amma umraa duraa fi waan umraa wajji wal qabatu keessa jirra. Gama hajjii ol deemaa jirra. Waan manaa baaneef amma bira gayaa jirra. Amma dura hidhannaa fi waanuma kana fakkaatu naanneessaa turre. Waan silaa barbaachisaa tahe amma bira ga'uuf deemna. Sifatul umraa fakkii umraa umraan tuni egaa mee akkam fakkaatti waan jiru. Akkamitti eegalamti maaltu hojjetamaa waan ji'u jechuudha duuba. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل مكة صفة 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 عمرة يقاجي أكاتا حجي عمرة نبي خين يلي أسيكاسي صلى الله عليه وسلم Nabiin kaana yadkhulu makka ni seena min athaniyyati alculyaa khaarra makka yoggaa seenu khaarra gararreetiin seena khaarra ol'aantuu taateen seena wayakhruju min athaniyyati suflaa khaarra jalaatiin bahaa nabi sallallahu alaihi wasallam Saniyya khaarra yoggaa jedhan axxariiqu beyna aljabaleyni jedhaniini karaa gaara lamaan jidduu jiruuni khaarra jedhaniini. Nabiin yoggaa seenu umraadhaaf Makka yogga seenu bifa kanaan seena hajjii fi umraas. روى البخاري ومسلم عن نافع قال وكان ابن عمر إذا دخل أدنى الحرم وقا حرم إهو حرما عبد الله بن عمر كن أمسك عن التلبية تلبية لبيك جتشو خنا ندابة ثم يبيت بزيتوا زيتوا بكجان بلا ثم يصلي به الصبح صبح صلاة ويغتسل قام صادقة أتراه مكة سيندو ويحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك نبي عليه الصلاة والسلام أكن هجة جئ برسيس عبد الله بن عمر كن قام ديكاتشو زيت وابلون كن اللي والنبي خنير أرقم صلى الله عليه وسلم جئ غنم subhii booda gara haramaa ol dhufee xawaafa godha jechuudha. Yustahabbu al-ghuslu li dukhuuli al-haram harama makkaa seenuuf dhiqachulleen bareedaadha. Li'annoo bakki bakka walgayiiti. Namni umraa deemu hajjii deemu kun. Fa'in ajaza anil ghusli yoo dhiqaansilleef mijjaa'uu baate tayammuma godhaa jee. Kuni fatwuma abbaa kitaabaati. Dhiqaansa immoo ihraamaaf akka dhiqatanii fi waan tokko tokko dabarsinee turre duuba. ويستحب إذا وصل الحرم وقا حرم برا جاي نمتشو خون كعمرة ديمو خون كحج ديمو خون أن يستحضر في قلبه قلبي سا خيستي في دچو قبا ما أمكنه وان إسا مجاوين من الخشوع Sodaa qalbiidhaa, sodaa Rabbii waan ja'an qalbirra of fiduu qaba. Walkhuduu'i, Rabbiif gad ju'uu, qalbii isaa cabsee Rabbiif gad ju'uu qaba. Bizaahirihi wa baaxinihi, keessaa fi gubbaa salleedhan. Qalbii salleen sodaa qabaatu qaba. Humna isaa ta zaahiralleedhaan sodaan sun irraa mul'achuu qabdi. Wayatadhakkaru jalaalata alharam, ulfina haramaa kana yaadachuu qaba. Bakkiti amma inni jiru bakka akka dur jiruumi. Biyyi amma irra inni jiru biyya dur inni jiraataa turee miti. Bakka kophaa jira. Bakka darajaa qabdu jira. Jirjiiramni irraa mul'atu qaba. Akkuma nama magaalaa biroo takka jiruu fakkaachuu hin qabu. Wayatadhakkaru jalaalata alharami, ulfina haramni kun qabuu fi wamaziyyatahu, sadarkaa inni qabullee, alaa gayrihi, waan biroorra, waan san qalbirra of fiduu qaba. Kunoo magaalaa biroo keessa deemuu fakkaatuu hin qabu. Qalbii isaatti haalli kun jiraachuu qaba. Bakka tanaan jira, bakka dura mahbaxul wahyi, bakka wahyiin dura itti buute, ganda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti guddate, ganda sahaabaan turan, ganda sanin jira jechuu qalbirraa qabaachuu qaba. ويستحب له دخول مكة، مكة seenuun gaariidha. Waan dirqamaatiimi, waan gaarii jechuudha. من ثنية كداء، kaarra kadaa jedhaniini tamareefu nabiin irraa seene sallallahu alaihi wasallam, kaarra culyaa ju'usanii sani ta amma kadaa jedhaniin, التي بأعلى مكة, sunnaadha. Wanni kun amma kaarra kadaa jedhan, wanni jedhan wanni takka illee wanni mallattoo akkanaa namaa kennu wanni takka illee hin jirtu. Manneenuma wanni jiru ati karuma Rabbi sii laaffiseen seenta. Kuni waan sunnaati, rakkoo akkasii hin qabu. وإذا خرج ويتبين خرج من ثنية كدى، كدى وهي أسفل مكة، وقابوا ديم النبي صلى الله عليه وسلم خرما سنين النبي في الرمين جاو مالي ودركما حجيدان قبو جت عيشان زيتوا خنا بلو في زيتوان كوني حال خون خراخناتو بهين سنبي في الرمين جاواجت قرب جبل قعيقعانة، بكسن حرسنين بها، وإلى صوب ذي طوى، خرا ذي طوى جتون gama gara Ziixuwaadhaa jechuu. وله دخول مكة ليلا ونهارا، namni umraa deemu, hajjii deemu, halkan ta'us guyyaa ta'us yeroo fudhe Makka seenuu danda'a. Carraan halkan si fiddus guyyaa si fiddus. ولا كراهة في واحد منهما، rakkoon jiru kana keessa. ودخولها نهارا أفضل، silaa guyyaa seenanii irra gaarii، لحديث ابن عمر قال: بات النبي صلى الله عليه وسلم بذي طوى، نبي ذي طوى بولي، حتى أصبح، hanga bariisifatut، ثم دخل مكة، مكة seene. San booda ganama eega bari'e nabiin seene. Yoo guyyaa si mijaa yoo guyyaa seente, maasha Allah jechuun. وكان ابن عمر يفعله، عبد الله بن عمر لينا كان هجت، إمام بخاري في مسلم أوديس. Haalli gariin hamma akka sunnatti abbaan kitaabaa sunnaa jee lakkaa'u kun waan gaariidha juu kun yeroo amma keessa jirutti gariin isaa akkuma itti hojjettullee si dhibaatu. لأنه kaarratan amma kadaa'a fi kudaa, kudaa fi kadaa, kaarra jaan, kaarra Makkaa ta jalaati fi ta gubbaa ta maqaa kanaan yaamamtu, eenyu dachiisan beekaa? Maaltu dachii, maal asara, maaltu jira, mallattoo maaltu jira beekuu hin dandeessu. Dachiin hundi manneenitu. Guyyaa fi halkan filattee seenulleen si rakkisa. Yeruma xayyaarri kee bu'eetti ati kaseentutu. Kana wakkalaami. Gareen deema, namni majmu'aan deema, garee wajji deema, ufii ufin ajajju yeroo garii, ajajni kee si harkan jiru yeroo garii, garee tee wajji waan dhiibamtee deemtuuf akka hawaasni ta'u wajji ta'uu dandeessa. Dirqama sitti ta'a jechuudha. Kanaaf wanni kuni waan hajji irratti dhiibbaa fidullee mi waa takka illee, waanuma sunnaa takka silaa akkas godhanii ni bareeda waan jedhamu tokko jechuudha. وينبغي أن يتحفظ في دخوله، وقا harama seenu، من إيذاء الناس، nama azaa godhurraa uf eeggachuun dirqama ta'a. في الزحمة، bakka namni itti wal rakkisu jechuudha. Bakki bakka namni hedduun itti wal ga'u waan ta'eef, namoonni hedduun bakka itti wal ga'u waan ta'eef, Haga dandeeysetti namarraa of qusachuu qabda. Nama laafaa dullachaa jira, dubartii jira, aalama adda addaati wal keeysa jira. Nama azaa godhurraa uf eeguu qabda. Wayatalaxxafa biman yuzaahimuhu nama walitti rakkiftan kanalleedhaaf laafuu si barbaachisa. Wayalhadha biqalbihi jalaalata albuq'a allatii huwa fiihaa qalbii keeysatti yaaduu qaba ulfina dirree amma inni jiru tana dirree amma inni jiru tana ulfina isiidhaa qalbii keeysaa qabaachuu qaba. Walka'bati allatii huwa mutawajjihun ilayhaa ka'abaa itti fuula deebi'e tana ta isii xawaafuu deemu kana guddina isiidhaa qalbirraa qabaachuu qaba. Wayumahhida cudhra man zaahamahu qopheeffachuu qaba. Nama isa rakkisee isa dhiibee isa darbellee uzrii isaa godhuudhaaf qophaa'uu qaba. Mana darbitaan hin taatu namni fedhiin sin darbu namni yeroo garii wal dhiiba lafti akkuma walirra rakkootiin nama rakkifti. Kana hunda beektee ba'attee deemuun barbaachisaa tahaaya. وإذا رأى البيت وقا كعبة إجان أرك استحب أن يرفع يديه هرك سالمان الفودون قاري ويقول اللهم أنت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام يا ربي أتي أبا نقيات وهند الراو نقيا hanqina tokko hin qabdu ir'ina tokko hin qabdu Waminka salaamu nageenyilleen ka argamu si biraayi abbaan nagayaa si'i ka nagaya kennu ka nagaya raabsu si'i yaa Allah fahayyinaa rabbanaa bissalaam yaa rabbi nu jiraachisi nagayaan akkana ju'uun gaarii hogga kaabaa ijaan arge limaa ruwiya anna umara Waan odeeffamee jiruuf Umar binu Khaxxaab kaana idhaa nadhara ilal beeyti qaala dhaalika Umar hoggaa beeyti ijaan arge jecha kana ja'a jechuun waan sabatee jiruuf. Mawquufni kun sahiha marfuu'atu hin jirre malee mawquufni amma Umar irra dhaabbatu kun sahiha Imaamul Albaanilleen baasee ture rahimahullah. Manaasikul hajji jee kitaaba waa'ee hajjii ka qabu keessatti hadiisa kana baasee ture ka mawquufa Umar bin Khaxxaab kana duba. Wayadcuwa du'aa'ii godhachuun gaari bimaa ahabba waan jaalate min muhimmaati diin waan diin irraa nama yaachisu ijoo dubbii ijoo taate diin irraa Akkuma kana duniyaa fi aakhirallee waan ijoo tahe Rabbii isaa kadhatuu qaba. Wa ahammuhaa irra yaachiftuun su'aalul maghfira araarama Rabbi kadhatuudha subhaanahu wa ta'aala. Kuni waan ati godhuu dandeessu yoo Rabbi fedhe. Waan ati godhuu dandeessu waan ulfaataami kun. Waan namni qophaawee kitaabota xixiqqaa waan kanarra katabames dubbisee uf qopheessee itti dalaguu danda'urraayi. Kun waan ulfaataadhaami. Wanni jeekkaranii fi wanni takka takka. Akkana ju'uun gaariidha ja'an. Sunnuma jedhaniin jumhuurul ulamaa illeen akkas jedhan imaamu Maalik qofaatu lakkii waan kana waa nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam hajjiinuma godhe isaa harka ol fuudhee kaabaa salaa hoga kaabaa iyyan arge harka ol fuudhee du'aayii tana godhu nagarre je'ee xiqqishoo imaamu Maalik faan dura dhaabbatan ammoo ulamaa'in biroo akkuma Umar bin Khaxxaab je'e san karaa godhatanii deeggaranilleedha duuba. ويستحب للمحرم Gaariidha silaa nama hajjii kana hidhate kanaaf an yadkhula almasjida alharaam min baabi banii sheyba hulaa warra banii baabi banii sheybaa ta jettu kaabaan tun hulaan isii hundi maqoota qabdi nuti faan amma hulaan tun nuuf nama gaa jihaa wanni dhaa qubate malee hulaa tana argattee hulaa tana asiin seenuun si rakkisuutu malaa duuba Qubsuma jihaa ati qubattuutii fi jihaa ati irraa dhuftuu fi jihaa hulaan tun jirtu wal faallessuutu mala. Namni immoo eega bubbulee immoo biyya bare hulaa fedhelleen seenuu danda'a. Ati namni qabee siin deemu ati dachii fi tana samii tanarraa wahuma takka adda hin beeyne hulaa tana argachuun keetu leeylatul qadrii ta'uutu mala duuba. Kanoo kanaami leeylatul qadrii sittaatu. Hulaa saniin seenuun gaari. Walaa farqa beyna an yakuuna fii sawbi xariiqihi jihaa karaa keetirra jiraattullee jiraatuu baattullee. Li'anna annabiyya sallallaahu aleyhi wasallama nabiin keenya cadala ilaa baabi banii sheybaa Karaa hulaa warra baabu banii sheeybaa ju tana goreet karaa saniin seene. Walam yakun calaa xariiqihi, karaa silaa haqiiqatti karaa nabirraa miti karaan sun, nabiin naannawee hulaa saniin dhufee jea nabi alayhi salaatu wassalaam. ويقول الأذكار المشروعة، ذكري خرا قدمتو تاتي جاء عند توجهه إلى المسجد، وقرا مسجدا سنفول ديبي. دعايتنا صلاة الليل خيست jechuunis nabi alayhi salaatu wasalaam hoggaa gama subii dhaaba'u, wayta masgida irraa gama subii dhaaba'u, hoggaa mu'azzin adhaane, nabiin du'aayii kana yeroo san jee. Hoggaa gara masgidaa gabbahe, gara masgidaa deemu, du'aayii tana jee. Masgidni gaa caammi jechumaaf, eega masgida kanattuu je'amte sanis wanni dhoorku hin jiru jechuuf bakka kanatti fide malee dirqama du'aayii hajjii jechuudhaami. اللهم اجعل في قلبي نورا، يا رب يا قويتا قلبي تي خيست إفا ناقول، إفا إيمانا، إفا دين، إفا dharaa fi dhugaa itti addaan argan, ifaa jallinaa fi qaceelloo itti adda baasan, ifaa iimaanaa ka rabbi namaa raabsu, ifaa san jechuu. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. اللهم اجعل في قلبي نورا، يا رب قلبي دي خيس إفانا قد. وفي لساني نورا، arraba kiyyarratti illee ifaa naa godhi، arraba khayrii khayrii dubbatu، khayrii oomishu. واجعل في سمعي نورا، gurra kiyyallee ifaatti naa godhi. Yaa Allah, gurra dukkanaawaa dhaame kana waanuma fedhe dhaggeeffatu, kan waan fedhe asi suuqqatee deemu, sa'a 24 hoggara fullee sharrii dhaggeeffatu, waan rabbiin jibbu dhaggeeffatu, gurra sanarraan godhin. Gurra ifaa qabu hamtultu adda beeku. واجعل في بصري نورا، ija tiyya keettillee ifaa naa godhi. Yaa rabbi, ija adaba qabdu, ta naamusa qabdu, ta waan rabbiin laalin jee irraa gajjeettu, ija akkasii naa godhi. Yaa rabbi, ija ifaa kan kee qabdu. واجعل من خلفي نورا، na boodallee ifaa. ومن أمامي نورا، dura kiyyallee ifaa. ما شاء الله، نور على نور jechuu. إيه، ما شاء الله، مسكينة والله، نور على نور. واجعل من فوقي نورا، يا رب gubbaa tiyyallee ifaa godhi. ومن تحتي نورا، jala kiyyallee ifaa naa godhi. اللهم أعطني نورا، يا ربي ifaa naa kenni. Hoggaa masgida irraa bahu nabi صلى الله عليه وسلم akkana ja'a ture. Nabi عليه الصلاة والسلام hogga subii mu'azzin adhaanee gara masgidaa bahu, nabiin keenya عليه الصلاة والسلام jecha kana ja'a duba yoo yeroo tahajjudaa jechuudha. Eega masgida madiinatti nabiin hoggaa masgida sad deemu jecha kana jee, yoggaa masgida haramatti fuula deebi'an yoo je'anis humaatii miti jechuudhaan asirra fiduu danda'e namtichi kun. فإذا أراد الدخول، hoggaa masgida seenuu fedhe، فيستحب أن يقدم في دخوله المسجد، dura aansuudha qaba hoggaa masgida seenu، رجله اليمنى، miila mirgaaya. Kuni masgiduma hunda, masgida makkaa qofaami kun adabni kun, masgiduma hunda hoggaa masgida seenan dura bitaan seenan, mirgaan seenan, hoggaa bayan ammoo dura bitaadhaan bahan jechuudha. Masgidul haraam hoggaa seenu namni kun miila mirgaa dura dursa. ويقول، ni ja'a: أعوذ بالله العظيم، rabbi guddatti magan، وبوجهه الكريم، fuula isaa kabajamaa sanin magan، وسلطانه القديم، aangoo isaa turtuu taate, aangoo isaa dullettii taate ta ardhan eegalamin، من الشيطان الرجيم، shayxaana darbamaa san rahmata rabbi irraa darbame sanittiin maganfadha, shayxaana sanirraa rabbiin maganfadha. Hogga masgida biroo seenus akkanuma jaa beeki nabi صلى الله عليه وسلم: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، nagaya rahmee nabiratti haa jiraatu je'e. اللهم اغفر لي ذنوبي، يا ربي dilii tiyya naa araarami، وافتح لي أبواب رحمتك، hulaa rahmata keetii naa bani je'e masgidul haraam ol seena. Haa walirra ziyaadaa qaqqabaattu malee. Masgiida kanas yoggaa seenan akkaataan isaa kanuma. Allahumma aftah lii bismillahi irrahmaani irrahiim Allahumma aftah lii abwaaba rahmatik hoggaa baatu immoo Allahumma inni as'aluka min fadlik tola keetiin si kadhadha. وعند الخروج يوغا بهو يستحب أن يقدم في خروجه وغا بهو درعان سن غاري رجله اليسرى ميل بتا ويقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب دليتينا أرارب وافتح لي نابن يا رب أبواب فضلك هلا تلخيتي اللهم عصمني من الشيطان الرجيم يا رب نتيسي شيطان رحمة خيتي را دربما تيسن را نتيسية أغرتي أما رواية ليتن لما روى الترمذي وابن ماجه لال عن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وعلى آله آل بيته كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد إذا دخل المسجد لال صلى على محمد وسلم محمد رتنا يا رحمة بوس وقال رب اغفر لي ذنوبي دليتي نار رمي وافتح لي أبواب رحمتك خنا يسنون دين قبتشو قبدا namni hundinuu unoo yaasinaa isinii kennu barreessi bo'aate ijoollee sun hundaa'u kuni masgida hunda ganaa gaafa makka dhanii itti dalaynaami kun ammumarraa eegaluu daa kun akkana wagganaami kan ammarraa eegal hajjii xawaafa immoo gaafa achi dhanii xawaafna insha Allah. وإذا خرج وقاب إيس اللهم صل على محمد وسلم جئت رب اغفر لي ذنوبي دليت يا رمي وافتح لي أبواب فضلك hulaa tola keetii naa bani ja'a. Xiqqishoo riwaayaa walirra ziyaadaa qabdi. Riwaayaan Ibnu Maajah lafzi Ibnu Maajah idhaa dakhala almasjida yaquulu bismillaah wassalaamu alaa rasuulillaah Allahumma ighfir lii dhunuubii waftah lii abwaaba rahmatik. Waa xiqqishuma lafzi Ibnu Maajah riwaayaan tun. وإذا خرج بسم الله والسلام على رسول الله اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك إمام الباني سيا قولي Akkana ja'a hoggaa masjidul haraam seenu. Kuni masjidul haraam qofaami masjida keenya kanattis akkasuma kun. وينبغي له أن يستحضر عند رؤية الكعبة هقا كعبة إجان أرجي قلبي سر في دوق ما أمكنه وان إسامي جاوي من الخشوع صدا في والتذلل قد أفتكيس في والخضوع ربي في والمهابة صدا والإجلال ألفنا كعبة تنقبض قلبي روفدو قبا خوني هذا عادة الصالحين جي آدان قبروت ربي أكان وعباد الله العارفين قبروت ربي لأن رؤية البيت كعبة جارقون تشوق إلى رب البيت قام ربي إنما هو سيفتي جرجيرما قلبي نمر جروت جرا دچياتي تكان هن أتكاي جان هن أرجيني دچياتي يرون إيرا هوا ترتي dachii immoo quraanni dubbataa ture irra hogga miilan deemtu fi yeroon biroo adda adda. Wanni nama muslimatti dhagayamu adda yeroo dura taraa dura kaaba ijaan arge akkam taate jedhanii yoo gaafatan namni hundi waan addaa qabatu. فإذا دخل المسجد قاسيني نمني عمرة ديمو خاجي ديمو فلا يشتغل بصلاة تحية المسجد تحية مسجد صلاة جيه وسمون قبو ولا غيرها بل يبدأ بالطواف طواف ما نيقل تحية مسجد الحرام طواف جانين طواف عمرة إيقل لحديث عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أول شيء بدأ به وندرنا بنت إيقل حين قدم مكة ويتمكن فيه أنه تودأ نودؤته ثم طاف بالبيت بيت طواف جتشون yoo namtichi kun nama umraa dhufe hajjii dhufe taate xawaafni kee xawaaful quduum jedhaniin xawaafa ka'abaa dura dhufiinsaa jechuudha xawaafa dura ka'abaa dhufuudhaa jechuudha yoommoo umraa taate umraa hidhattee kaseente taate xawaafni kun xawaafuma umraa jedhaniini kana wakkalaami xawaaful quduumi asuma keessatti dhuma فيقصد الحجر الأسود حجر الأسود حملي قمس ويبدأ بطواف العمرة، xawaafa umraa eegala. Tahiyyaa masgiida salaatuu fi kana kanallee olii gama hin baquu isa hin barbaachisu. Kallattumaan gama Hajarul Aswad qaceelee xawaafa isaa eegala. Wal ibtidaa'u bixawaafi mustahabbun, sunnaadha xawaafan eegaluun, likulli daakhiliin, namni harama seenu, sawaa'un kaana muhriman, nama hajjii hidhate ta'uu, ow ghayrahullee ta'uu, namumti harama ol seene, ka'abaa ol seene, masgida ol seene, xawaafa eegaluu qabaa, tahiyyarra xawaafa godhuu qabaa jechuma, ka umraa hin qabnilleen. Illaa idhaa khaafa fawta salaat, salaata faanna dabraa yoo sodaate malee, salaanni fardiidha, ow sunnaa raatiba, yoo sunnaa raatibaanna dabraa sodaate, yoo sunnaa mu'akkadaa jabeeffamtuu taate, ow fawta aljamaa'a fil maktuuba, salaatul jam'aa faanna dabraa yoo sodaatuu baate, ow kaana alayhi faa'itatun maktuuba, salaanni isa duraa dabre, salaanni fardiidhaa ka duraa dabree jiru, sababaa gartee shari'aan karaa gooteen yoo isa san kafaluuf deeme malee, فإنه يقدم هذا على الطواف. Jarreen kun xawaafa dura dabran, san booda xawaaf. Waan kana alaa xawaafan eegaluu qabaa namtichi umraa deemu, ka hajjii deemu fi ka Ka'abaa salaatul jam'aa seenulleen xawaafan eegaluu qabaa jechuudha. Xawaafni yeroo hunda ibaadaa beeka. Dirqama umraa fi hajjii wajji ka wal qabatu kana malellee xawaafni ibaaduma. Ka'abaan xawaafuun ibaadaa mataa fi dandeesse yeruma hundaa'u jechuudha. ولو دخل وقد منع الناس من الطواف، yeroo xawaafa dhoorkame yoo seene, tahiyyaa masgidaa salaatuu danda'a. Yeroo iqaamaaf dhiyaate ta'us, yeroo xawaafni dhoorkame yoo yeroo san qunname, tahiyyaa salaatuu danda'a. Xawaafni salaatuma imaamni Allahu akbar jee hidhatuutu irraa nama dhaaba malee, yeroon Kaabaan sun jalli qullaa tahee banaa jiru waan jiru yoo guyyaa Arafaa taate malee. Tokko namtichi asii hajjee jaani, inni Arafaa waa beekaami, akka bulettuu bulee ganama yoggaa gabbaye namni tokko Kaabaa jala hin jiru duuba. Baguman kophaa sirkadhe jee jeetu. Ee miskiina, wallaahi. Baguman kophaa sirkadhe jee, yeroo biroo achittuu dhiyaatu dadhabeemi. Tanuma hafarsaa oole inni tokko. Hajjiin achitti walaa millati rasuulillaa taate. Alhajju Arafa, wanni hajjii achi kutte Arafa kunnaan hajjiin kutte duuba. Baguman kophaa sirkadhe jedhe. Akka san akka hin taaneef wanni an kitaaba kana qajeelloo hordofisiin jiruuf duuba. Akkana wakkanaafi akka jaarsi sun ta'e maallaqa waan qabu duguugee umrii wali coree xawaafuma Ka'abaa qofa godhee galee duuba. Akka sun akkas hin mudanneefi. واعلم أن العمرة ليس فيها طواف قدوم، umraan طواف القدوم hin qabdu. Xawaafni kanuma umraati kaati eegaltuun sun. Nama gartee hajjii qiiraana faa godhee, nama ifraada faa godhee hajjii hidhatee seene kanuma kanaami kun xawaaful quduum godhee deebi'ee qubaata duba. Namni moo ta mutamatti'een hogguma sanuu xawaafa umraa xawaafa. Ihraamni sadii ol deemnee laalla yoo Rabbi feene. Achi Rabbi nu haa eegu. وإنما فيها طواف واحد، طواف متكو قبض، يقال له طواف الفرد جنين، كن طواف فرديت وطواف الركن جنين. سنيفو طوافني درا يوغا عمره هدتي أول سنتو طواف تكون طواف ما عمراتي إني جيجو. طواف القدوم كجنو يو هجي hajjii fi umraa walirra hidhatte yoo'u hajjii qofa hidhatte, guyyaa san maal jettaniin xawaaful quduum jedhama. والمحرم بالعمرة، namni umraa hidhate, لا يتصور في حقه، hin fakkaatu haqqi isa waa'ee isaa keessatti xawaaful quduum inni ummaluu akkami goota'u xawaaful quduum isaa fidda? Xawaafni dhuftee ati eegalteen kun kanuma umraati, akkami xawaaful quduum godhuu hin dandeessu? بل إذا طاف للعمرة، yoo umraaf xawaaf, أجزأه عنهما، طواف القدوم illee kanumaa irraa cufe jechuudha. ويتضمن القدوم illee of keessaa qaba. كما تجزئ الصلاة المفروضة، akkuma namni masgida seenee fardii salaateehu. عن الفرد وتحية المسجد. Namni masgida ol seenee fardii hidhate akkuma tahiyyaan masgidaa irraa kuftu nama xawaafa umraa xawaafe xawaaful quduum achuma keessa dhume jechuu. حتى لو طاف المعتمر بنية طواف القدوم odoo namtichi amma umraa godhe kun xawaaful quduumin xawaafa jee niyyaa saniin xawaafillee waqaa an xawaafil umraa inni xawaafuma umraa ta'ee argama malee xawaaful quduum ta'ee hin argamu xawaafu umraa ta'ee argama jechuudha. Kamaa law kaana alayhi hajjatul islaam akkuma hoggaa hajjiin islaamaa irra jirtu hajjii dura godhan saniin hajjil islaam jedhaniini fa'ahrama bi hajjati taxawwucin hajjii sunnaa ka'ee yoo hidhate namtichi kun ihraamni isaa sun hajjuma islaamaa sanirraa argama malee hajjii sunnaa ta'e hin argamu. Namni fardiin irra jirtu sunnaa hojjetuudhaaf hin deemu. Kanaafuu namni umraaf seenu xawaafa umraa godha. Sa'yii beeyna safaa wal marwaa deema. Rifeensa isaa gabaabsa umraa isaa hiikkate jechuudha. Shuruuxu wa waajibaatu xawaaf. Ulaagaaleen xawaafaa maali? Dirqamni xawaafatii fi ulaagaaleen xawaafaa. Amma gaa xawaafa seenne amma. Bar tirannee tirannee kaabaa jala geenye amma. Kana wakkaraami. Dubbiin gaa teessoo irratti rafanii beek. Namni teessoo irratti rafe fitnaa beek. Nuti amma tirannee tirannee kaabaa jala jirra. Xawaafuuf deemna. Xawaafa umraa xawaafuu deemna. Maali ulaagaaleen xawaafaa? Ulaagaa akkam guutuu qaba namtichi xawaafaa deemu kun? Maali dirqamni isarra jiru? Ahaduhaa axaahara dura xaaharaa qabaatu qaba. Wudu'as qabaatu qaba. وعن النجس najisa waan jedhan huccuu keessatti huccuun isaa xaahara ta'uu qaba. Qaamni isaa xaahara ta'uu qaba. والمكان الذي يطأه في مشيها dachiin inni irra deemus xaahara ta'uu qabdi. Kana alhamdulillah rabbiin sirraa guute dachiin xaahara gizee hundaa'u. Amma sii galee ulaagaan duraa tana wudu'allee qabaatu qabda xaaharaa qabaatu qabda ta huccuuti fi ta qaamallee jechuudha. Tokko kana gaa dirqamaa fi ulaagaaleen. Lammaffaan xawaafni masgida keessan ta'uu jechuudha. Masgida irraa alan xawaafa masgiduma keessa ta'uu qaba xawaafni. Fooq irra ta'uun ni mala. Fooqii gubballee ta'uun ni mala. Gubbaa olaantullee ta'uun ni mala. Ammoo masgida irraa ala xawaafni ta'uu hin qabu. Lamaami sadaffaan xawaafni ati xawaaftu kun torba guutuudha. Hoggu torba shir jechuu qabda. Dhagaa kanarraa kaatee deemsa hoggaa deemtu asirraa hoggaa eegalte akkana deemta bitaa deemta akkana faallaan deemani. Gara hogganaafi dhagaa kanarraa yoggaa xaa ruknii tana roga kana kunoo ruknuma akkanarraa xawaafa eegalte akkana deemta. Gara hogganaafi hoggaa deebitee dhagaa san bira deebite taakka jette. Gara ammas kaatee naannoo itee hoggaa achi deebite laamaa jette. Lakkoofsi akkasitu. Masi galee takka naannoo itee bakka sadii tokko deebite sadii akkasiin torba guutuu qabda jechuudha. Afraffaan tartiibni jiraachuu qaba. وهو أن يبدأ من الحجر الأسود حجر الأسود irraa eegaltee وأن يمر عن يساره bitaa deemtee achi deebita siixee bakka birooti eegaluun qaba tartiibni kun eegamuu qabaatu. Tartiibni eegaluuti fi xumuruudhaa jechuudha. Shanaffaan an yakuuna jamiicu badanihi khaarijan an jamiici ilbeeyt qaamni kee kaabarraa ala ta'uu qaba hundi isaatu tatti xawaafan tami tatti xawaafanuu kaabaan kaabaa keessa yoo jiraatte maalitti xawaaftaati kaabatti xawaafan waan ta'eef qaamni kee guutuun kaabarraa ala ta'uu qaba jechuudha. فهذه الخمسة جر شنان ملكوين خون واجبة بلا خلاف مرمي تكملي دركما نما طوافتي جا إرتي ولين دمن علماء كان الرد حاجين كن خنا قوتو قبا درجات درت وأما سنن الطواف سنان طواف مو ويو إني يو جرات طواف نما بريج يو هفمو طوافا بليسني جيتشون أنا كلامي yoo jiraate xawaafa sii bareechaa yoo hafe immoo xawaafan fokkisu. Tokko an yakuuna maashiyan miilaan deemuu gaari yaabbaturrallee sunnaadha kun. Yoo dandeesse namni hin dandeenye namni ba'atus gaariin dhiibanis sun humaatiimi. Namni danda'u miilaan deemuu qaba. Sunnaa xawaafaati. Kalamaanii al ittibaacu huccuu harka jalaan fudhatu. Ittibaa'a kalee simeemi harka mirgaa kana jalaan bobaa bobaa mirgaa tana jalaa huccuu baaftee asirraa darbata. Kana jalaan hin baasin hadaraa. Nama akkas godhuu jira. Kana jalaan baasee asitti darbatu. Nama huccuu akkana darbatuu baree jira akkana akkana. As jalaan fidee akkana darbee maasha Allah faallaa deebise kun faallaan kun bareedaame. Ceekuun ati mul'itu ceekuu mirgaa tana. Yeroo kami yeroon kun? Hin dogoggorin hadaraa. Yeroo xawaaful quduum kana. Yoo waa xawaafa umraa yoo waa xawaaful quduum. Yeroon harka jalaan ati fudhattu kun. Hogga xawaafa san fixxe huccuu tee akkuma durii asirra deeffatta. Dogoggorri hujjaajaa eega ihraama labbeeyka je'e irraa eega huccuu harka jalaan fuudhe hanga ceekuun tun gubattee gamanaan diimtuu gamanaan gurraattii taatutti deemaan duba. Hadha min akhxaa'il hujjaaj jedhaniini. Bakka kana qajeellotti hin fahamne. Masi galee ergaa bakka kanaa kana hin fahamne. Xawaaful quduum irratti malee ammas xawaafa biroo irratti tokko irratti illee harka jalaan hin fudhattu huccuu. Xawaaful quduum qofa. Walii gallee amma? Nama umraatiif xawaaful umraa jennaani. Nama birootiif ammoo xawaaful quduum jennaan. Yeroon harka jalaan fudhatu kun sani. Arramalu saksakuu jedhaniini. Fiiginsa gabaabaa tokko. Xawaafa sadii keessa nabiin hogga xawaaful quduum kana godhu xawaafa sadii ni saksake afur suuta deeme. Kana okanaami sadii ni saksake. Sababaa isaatti ni dhufti yoo Rabbi fedhe. Sadii ni saksake afur ammoo suuta deeme. Xawaafa kamirratti? Xawaaful quduum irratti. Xawaafa biroo irratti hin jiru. Meeqa? Sunnaa meeqa? Sadii. Afraffaan istilaamul hajaril aswad hajarul aswad salaammatuu wa taqbiiluhu dhungatuu wa wad'ul jabhati alayhi addarra kaawu tana daliila itti fidi yoo jenne nama rakkisuu mala addarra kaa'uu waan jiru kana dhugatu dhungatuu qofa wanni an argee jiru mataa kiyyaaf ta irra sujuu addaan tuquu tana namtichi immoo katabee daliila itti barbaanna yoo rabbi fedhe amiin akkana jee akkan jenneef hin jee واستلام الركن اليماني ركن اليمان سلامته باليد اليمنى حركة مرقات دون تقبيل أصون دونغنتيا كلام كلامي مي بكتنا وفي اللي نما في takka takkatti Hajarul Aswad salaammatuu jechuun Hajarul Aswad bakka xawaafni irraa eegalamu kana yeroo naannoytee bakka san geeyse hunda ni salaammatta duuba. Kana wakkalaami yoo haalli sii mijjaawe Hajarul Aswad san haalli sii mijjaawee dhungatte irraa maashaa Allah bareedaadha. Yoo haalli sii mijjaawuu baate immoo ishaaraa goota akkanumatti harkaan. Salaammatu jechuun kun hoggaa sirrii san geeyse harkaan salaammatta. Yoo immoo Rabbi sii mijjeeysee harkaan ka tuyxu taate harka san dhungatuu numaa hin qabu. Kana wakkalaami ishaaraa gooti jechaan deeman akkana kolkola'u. Kana wakkalaami qaceellootti dhaggeeffadhu qaceellootti adda baafadhu duba. Yoo odoo xawaaftuu dhagaa san Rabbi bira si fide afaanumaan dhungatta tamaam. Yoo immoo carraa tuquu argattees waan harka tuyxeensa nabiin ulee isaatiin akkasi tuqee dhungate jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam. Harkaan yoo tuquu argatte akkana jechuun waan qabu. Yoo kana hunda dhabdee akkanuma jette. Bismillah Allahu akbar. Khalaas. Ee miskiina wallah. Namni waan beeyne akkatti nama rifachiisu wallah. Yoo hajjuu baate irra gaarii beeku. Dirqama waan san bartee godhuu qabda. Namuma waan dalagu argu hogga garte hujjaayya tokko ka Aasiyaa dhufe ka kaabaa akkana yoo garte atis yoo akkasuma jette gara akkanaa namni waan beekne nama isa moggaa jiru laalaa beek. Wama inni godhu godha duuba. Yoo inni quba lules ni lula. Yoo inni dhaabes ni dhaaba. Kanuma akkanaa ee miskiina wallah. Akkas ta'uu barbaachisu. Beekumsa irratti hojjetuu qabda. Ibaadaadha wanni kun. Ruknii Islaamaati. Umritti yeroo takka argatte. Beekumsa irratti dalaguu qabda. Ruknul yamaanii salaammatuu jechuun akkami? Ruknul yamaanii dhagaan irra jiru tana. Ta ruknii tana misaaliif odoo dhagaan geenye ruknii jirtu tana yooni fi carraan isii bira si fide harkaan tuquu ni dandeessa. Harka sanis hin dhungattu walaa homallee hin gootu akkas ni goota. Yoo carraan bira sin fidin salaammatu hin cinqaman isii. Isiin salaammatan. Ka salaammatan hajarul aswaduma sani. Agartee alam harka ruknal yamaanii yogga bira gahe harkaan akeeka harka mirgaa ammoo harka sanillee hin dhungatu jaadu rukni sanillee hin dhungatu rukni hogga dhagaa bira gahu kaan oduu dhagaa bira hin geenye jirtu tana ruknii tana yoo carraa bira dhufuu harkatti harkaan tuyxee bira kutta yoon kaan salaamtallee sirraa hin barbaachisu Akkuma Rabbi uumetti dhiifta. Alkhaamisu al-adhkaaru al-mustahabbaa fi xawaaf. Zikrii xawaafa keessa barbaachiftu. Azkaarri sahiihni xawaafa keessatti zakkaran kan Nabi irraa dhufe hin jiru. Rukna al-yamaanii tana beeyna al-hajari war-rukni tanatti Rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar jedha Nabi takkii tana qofa irraa dhagayan. Dhagaa kanaa fi dhagaa as jiru kanaa fi ruknii tana jidduu roga kanaat hoggaa bakka kana ga'e Rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar jedha. Xawaafaf zikriin kophatti xawaafa godhamte hin jirtu. Zikruma tasbiihumaa fi laa ilaaha illallah fi quraana qara'uu fi salawaataa fi waanuma Rabbi sii laaffise goota hogga xawaafa naannoytu san. Kitaaba xixiqqaa namni harka guuratee ruknii hunda irratti waa qara'an san namumaa akkasi qopheeyse malee du'aa wanni takka ta nabirraa naqqalamte bakka san hin jirtu. Bal'aadha kana qur'aana dandeessu qur'aana qaraata. Yoo tasbiiha goota yoo laa ilaaha illallah jetta bal'aadha kun amriin isaa. Azkaarul mustahabbaa fi xawaafi jechuun kun hagas maraami jechuu fedheeti. Jahaffaan sunnaan isaa almuwaalaatu beyna xuwfaati xawaafa xawaaftu kana walitti aansuun sunnaadha. Yoo salaanni faan sirraa adda muree waan takka takka adda murame bakkuma itti dhaabbatee sitti iqaaman sanirraayi kaafta umaa rakkoon qabu. Kana wakalaami rakkoon qabu jechuudha. Sababaan takka yoo achi si mursiifte Sababaa bakkuma itti dhaabde sanirraayi lakkooysa kaafatta. Ammoo sunnaan bareeda walit dhaabuudha janiin. Torbaffaan sunnaa rakaa lamaan xawaafaa. Ka duraa keessatti qul yaa ayyuhal kaafiruun, kaan keessatti qul huwallahu ahad. Khalfal maqaam, maqaama Ibraahim sanii gad dabartee hogga xawaafa fixxe hunda rakaa lama salaatta, rakaa xawaafaa rakaa lama jechuudha. Sunnaa isaati. Saddeettaffaan an yakuuna fii xawaafihi khaashi'an sodaadhan sodaa Rabbiitiin khaadi'an mutadhallilan Rabbiif uf gad qabdee qalbiidhaan haadiral qalbii qalbiin bira jiraattee mulaazimal adabi naamusa sirraa barbaachisu eeggattee bizaahirihi wa baaxinihi Keessaa fi gubbaa keetillee waan sirraa barbaachisu eeggattee, wa harakaatihi sosso'ina keeti fi wa nadharihi ilaalcha fi wa hey'atihi akkaataa kee hunda keessatti Rabbi eeggattee sodaa Rabbiitiin xawaafuun wanni naannawaa jirtu kun ibaadaadha. Amma sii galee ibaadaadha. Akkanumatti deemsa akkanumatti deemaa jirtuumi. Hujii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan amma namni asitti yoo amma gabbayee masgida Boolee kanaan xawaafe awa mucaan kun yaa baleessoo kaleessuma fayyaa qaba ah way dalagaa Rabbii keenyaa ah yaa boo har'umatti akkana ta'e jaan maraata taata amma yoo kaatee asiin xawaafte kana bokkanaami bar dubbii ajaa'ibaati beeka jelloo laali ati. Beeyna safaa wal marwaan fiiga jettee asubaa fi wangaarii kana fiidee yoo gad deebite karaa kanaan ol fiidee karaa sanii gad deebite wanni akkana fakkaatan illee beeka akkaataan isaatu kana wakanaafi maraataa siin jaa namni tokko. Laakiin yogga kaaban xawaaftu ibaadatti beeka namni tokko. Waliyaxawwafuu bilbeeyti alcatiiq. Kana kanaafi ibaadaadha duuba. Izaan xawaafni wanni ati itti jirtu kun ibaadaa ta'uu qalbirraa qabaatu qabda aadaadhaa miti wanni hojjetaa jirtu ibaadaa rabbiiti waan kana qalbitti yaaduu qabdaa yaa. Tafsiilu shuruuxi xawaafi wa sunanihi yogga laalle. Yushtaratu lisihhati xawaafi xaaharaa min alhadath xaaharaa qabaachuun dirqama jenna wudu'a qabaachuunis dirqama ja'an wannajasi fi thawbi walbadan huccuu tanteeti fi qaama keetillee najisni akka irra hin jiraannee jenna maaliif liqowlihi sallallahu alaihi wasallam axawaafu bilbeeyti salaatun beeytiidhaan xawaafuun bar salaata bar Illaa anna Allaaha ta'aalaa abaha abaaha fiihil kalaama. Rabbiin haasawa haasawa qofa nuu hayyame malee xawaafa san keessatti dubbatu salaata keessatti hin dubbatani xawaafa keessatti ni dubbatu numa dandeessa sanuma Rabbiin nuu godhe malee beeytiidhaan xawaafuun salaatumaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam salaanni ree wudu'atti haajama xaaharatti haajama Kanaaf xaaharaan barbaachisaadha jenne. Fa'in kaana muhdisan namtichi kun yoo xaaharaan qabaanne wudu'an qabaanne oo mubaashiran linajaasatin najaasaa wahii takkaa tuqee jiraate gayri macfuwin anha najaasaa dhiifama namaan godhamne tuqee jiraate lam yasixa xawaafuhu xawaafni isaa sirriin ta'uuya. Xawaafni isaa sahiihaa miti jechuudha. Warra wudu'a dirqama godhu wanni irratti maal jettaniin xawaafa irratti yaa. Wamimmaa ta'ummu bihil balwaa fi xawaaf wanni balaan siidhaa wal nama geesse xawaafa keessatti mulaamasatu nisaa'i dubartii wajjin wal rakkisu li'annahu xawaafni bakki xawaafan bakka rakkoosani namuu faraqaan qabu dubartiidhaan wal tuqulleen ni argama gizee zahmaadhaa sayya fayanbagii lirrajuli nama dhiiraatiif wanni barbaachisu allaa yuzaaximahunna hamma danda'etti dubartitti dhiibbachuu dhabu rakkisuu dhabu wayanbagii lahunna dubartilleef barbaachisa allaa yuzaaximna dhiiratti rakkisuu dhabuun haga danda'ametti of eeggannaan jiraachuu qaba waan humna teetii ol ta'e immoo wanni ati gootu hin qabdu Bal yaxufna min waraa'i rijaal dubartiin dhiira boodaan xawaafuudha qabdi. Eenyu itti dhiisa? Eenyu itti dhiisa? Akkamitti goo akkamitti xawaafa? Duraa fi boodan qabu wanni kanuma kana bishaanuma laga guutee yaa'u si fakkaata yeroo garii yogga laaltu yoo bakka gubbaa dhaabbattee gisee namni qaceelloon laga kana guutee laalte Sa namni sun ni sosso'aa jettee shakkitaa waati sosso'i harakaa namaa sosso'iin hin agartu abadan waan akkanumaa garagaluu fakkaata malee waan akkaa tokko tokko keessaa akkana jechuu abadan hin agartu. Rabbi qalbii bareedduu sii haa kennu iimaan qalalawu rabbi sin godhinii tana moggaan xawaafaa jirtu tun dubarti moo dhiirawu maaltu laaluu si geesse ati kaabaa rabbi jala jirta. Akkana wakkanaame maal maal abbaa keetiitiif laalta'u. Ati gizee hunda wahuma eeyda alattis ni eeyda kaabaa jalattis ni eeyda maal jechuudha. Dhiira moo dubartuma tana maaltu si naqeen jee bahara kanatti maa as deebita mana rabbi jala jirta rabbi kajeeluu jirta achirraa maa asitti as deebita kuni dirqama uf eeguun imaan qalalawu rabbi sin godhin baabaa kee. Wasatrul owra owraa ufii sattaruun jilbaa fi handhura jidduu akka jedhan san sharxun lisihhati xawaafi sharxii xawaafaati. Qaama qullaa xawaafuun hin ta'u. Sattaruu qabda qaama kee. Keessaawuu handhura tanaa fi jilba jidduun bakka dhoysuu barbaachifturraayi. Lima rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurayra anna Abaa Bakrin as-Siddiiqa radiyallahu anhu ba'athahu Abi Hureyraa kana erge fil hajjati allati amarahu ammarahu alayha hajjii nabiin keenya Abi Bakri amiira godhee erge bara sagalii san Qabla hajjatil wadaa duratti fii rahxin yu'adhinu finnaasi yawma nahri warra guyyaa iidaa san lallabu keeysatti Abii Hureyraas ramadee Abii Bakri lallabi jeeni. Allaa yaxujja bacda aami mushrikuun walaa yaxuufa bilbeeyti curyaan aloo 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 je'anti himanii. Kanuma kanaami amata har'aa kana booda bara sagalii kana booda namni mushrikaa tokkollee nu hajjuu hin danda'u. Duraarree mushrikni hajjaatuma jira. Waaqeffataan Arabaa sun. Walaa yaxuufa bilbeeyti curyaan Ka'abaa Rabbiitiin xawaafuu hin danda'u namni qaama qullaadhaa jechuu labsi guyyaa san godhame. Duraan namni qaama qulla xawaafaa beeke. Xawaafa dhiiraa dubartiin qullaa xawaafan. Jaahiliyyaanuu gaafa san dubartiin laaltu. Huccuu huccuu warra baadiyyaa dhufu huccuu warra saakina hin ta'in huccuu keessa dilii dalagan mana Rabbiitiin xawaafuu hin taatu. Ee miskiina wallahi. Warra saakinaa kanaatu sooreyyii alaa dhuftu warra hadraa jala jiru kana ka'abaa jala jiru kanaatu huccuu ufii kennaaf. Huccuun isaanii xaahara isaanis warra xaahara. Warri jajjabaan isaan uffatee xawaaf. Miskiinni baaseetuma dhagarra kaayatee xawaafa eegalata. La hawla walaa quwwata illaa billah. Guyyaa sani daangeysan walaa yaxuufa bilbeeyti curyaan. Bara sagalii san mushrikni ka'abarraa murame namni qullaa xawaafus. Alyawma yabduu kulluhu aw ba'duhu wamaa badaa minhu laa uxilluhu. Dubartiin arra qaama kiyyarraa hangi tokko dirree baha yoo waa hundi isaatuu dirree baha. Waan mul'ate nam tokkoofuu laaluun hayyamuu jechaa xawaafti dubartiin tun. Ija hiitaa qullaa deemtee. Laakiin jaahiliyyaan ajaa'iba Rabbii Ka'abaa jala yoggaa dhufte ilaalchi isiin qabdu iimaan qalalaw garirra santu irra jabaadha. Namni waan aadaa godhate akka dantaan qabu beektaa qaceellotti irratti eeggata duuba. Famataa inkashafa juz'un min cawrati ahadihimaa yoo owraan isaa qullaa ta'e bitafriixihi beekaadhaan baxala xawaafni badee beeki maa ya'tii ba'da dhaalika min axawaaf wannichi boodaa dhufe xawaafarraa bade kasan duraa numa jira yoo lama xawaaftee sadi irratti owraa ol suuqqatte beekaadhaan xawaafni ni badaa jee sussuuqqataan deemin Wa in inkashafa bilaa tafriixin yoo laafina isaa masluufummaa sanafummaa isaatiin irraa saaqamuu baate wa satara fil haali yeruma sanitti yoo irraa saaqame dafee deeffate lam yabxul xawaafuhu xawaafni isaa humaan ta'u kamaa laa tabxulu salaatu akkuma salaaninuu hin banne jechuudha. Owraan khudhuu ziinatakum cinda kulli masjidin qaama ufii sattaruun dirqama taha yeroo xawaafaa jechuudha. Achirra kishif goona gaa. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa